لا لجرا خينا وقاد بتشوداف جوهر محمد أبي أحمد يو خان ديغرو تاتي بيتي سيف قدون دندان جوهر محمدي مرودا أبي يو خان ديغرن تاتي بيتي سيف قدون دندان بيتي أورومون سيف نيغوتي سيف قدوس نبيتي ولا شابيابانني ولا الترابانني ولا فانوبانني ولا تجاروبانني أورومون أكا إتسيف غوتو نبيت أبي أحمد أورومو جدودا هاهاو واني أورومون بربادو خانا يجو أبي أحمد أورومو جدودا هاهاو أبي أحمد جلتي أورومون ولك أبامتي جبوتي في الرادور كندنديسو وانا امانتنا نموني زيتي افاني ديباتي غبي ايو سياسة اكا چفيرا مسكنا فا سياسة رغان كم لما مي ولين ها ديسكس غونو چالنج ولين فها غونو حواسا كنم برجا جنسنو منا دوكوتي والدفنه چراغا وليف كنينه سياسة إسا uga challenge ها غونو wanda adema oromo Jawar Mohammed fano obbolesa kiya Jawar Mohammed itti hidame wankan Abiy fi Mallas jid Isaayyaas jiddu maaltu jira itti gaafatamaan haja alaan beeku وان أبي في قربا خنا جدو جرو بياتين بيخو قبدي دمي خن دم بياتي جيتي اتهدمي اتي أرد بتوليسي واني خن تاون كابو أورمون اتي أرانتا نفانو في شابيا ولي غلي أبي جوهر غرغارا سايبي أورمون بري أورمون أكا خيتي متي بر أورمو أرالالي Oromo kubla maaf kuda sadde duralal. Oromon arrantana Abiy amma fakkatti. This reality. Oromo facatu, Oromo humnan qabne, Oromo poweran qabne, Oromo duutu. Ummata waan takka mirga isaatu falmachuu hin dandeenye. Oromo kun kubla maaf kuda sadde duralal. Jawar amma fakkatti. Gaafa cinaaksan boo wallaggaatiitu dirmata. Hanga White House keessa qeyroo Oromootu nagayaan tarsiimoon osoo rabshaa takkan godhin beekamtee ummata jajjabaa hayyuu jabaan ummata jabaa dhalcha. Sinigala hayyuu jabaan ummata jabaa dhalcha. Laali kana badadinni fayyan qabu obboleessa kiyya Abiy Ahmad jalatti badadinni jaarama hin jiru itti aanaa fi durataa wal quban qabu maalaasoyt badadinni akka badadinatti narratti wal gaanii jeeti ifirraa sodaatee addaan facaasee jira jeneraala jalatti koloneela godha jeneraalli wal quban qabu addaan facaasee jira mala sawa si bakka bu'a jee sobee badhaadhinni Arsiitii fi badhaadhinni Harargee waliin ta'u waliin diigee badhaadhinni Oromiyaatii fi badhaadhinni Amaaraa wal quban qabu. Bilisiginnaan Oromiyaa bilisiginnaan Amaaraa wal quban qabu. Kana siyaasa kana waa injifatta. Sheer godha sheer waliif godha jara keenya sheer waliif godha haasawa gurguddaadha qabna. Hasawa garte da'iifaa miti. Hasawa akkanumatti fedhii too dhabeen illaaniif dhabe jaa. Hasawa garaan nyaatee hasawa mataan hin feene. Garaan waan hin feene hasawni dubbatamu ni beekamu. Amma caffeeffaan maallaqa fudhatanii waan mataa isaanii keessa hin jirre dubbatan. Dhugaana amana
waan mataa isaanii keessa hin jirre dubbatan caffeeffaan. Because fedhii isaaniitii miti wanti sun. Wanni dubbachaa jiran kun fedhii isaaniitii miti, itti yaadaniitii miti, dhugaa lafa jirtuu miti. Hai, caffeen Jawaari wajjin ishkididim obboleessa kiyyaa wala Eltiraa wala Tigraay wala caffee wala badhaadhina walitti cafallaqamanii kiiloo Jawaar Mohammadin kaasan. Gurbaan tonqaawiidha Jawaar Mohammad. Hai, waan inni isiniin jee wanni isin irraa hin gahin maaltu jira? Xiinxala harka kee kana jira ragaa qofa. Gaafa duraa guri jettanii gizee Abiyyi yaa sabaa isin jettu harkaa miti huddullee kannitanii fi harkaa miti miilaa miti huddullee kannitanii fi Abiyyi Ahmadi yaa sabaa gizee inni jee jaaketa abbaa gadaa kaa'ee uffata aadaa ijoollee isa kaa'ee gabba'u hundi taruma takkatti baxalaqte. Because nama siyaasaati miti nuti nama miiraati. Kanaaf isiniin jan namni didee gurbaan kun biyya diigaa Oromiyaafis Oromoofis Itoophiyaafis sabaaf sablammii biyyattiitiifis hin ta'u bassoo maraataa nyaate godhaa. Isinin jee isinitti hime biyya tana birbir godha akka callee facaatee jee isinitti hime eenyu? Gaafaati Abiyyi jaaketa abbaa gadaa kaayyatu uffata aadaa kaayyatu burraayixa eenyu? Jawaar Mohammad. Wanni sanaaf haftee because akka keetitti dhamaa miti ammallee deebi'ee aannan gannaqame hambaa dhaqqabatanii je'ee jalaggalee jara keenya dhaabbadhaa je'ee namni Oromoo tasgabbeessee Jawaar Mohammad biyyattii san karkarsee kudhan obsee kudhan gorsee itti hidhamee aarii malee kophaa isaa Oromoo tana hundaan biyya tanan diinu je'ee akka inni gabbeheen Jawaar qabsoo bonna jettanii itti iyyitanii jara keenya waan isin feetan osoo hin taane waan isinii ta'uun isinii dalaga namni isiniin jeen Jawaar Mohammad. Duuba Jawaar Mohammad akka caffeetti akkanumatti qilleensi buubbisa. Dhugaati. Wallahi qabsoon tuni beeratti burraaqa jetti manguddoon teenya beektaa. Sheer godha laal biyyattiin Oromoo daaraa godhee Oromoo qaaneessee Oromoo salphisee wallahi bara wayyaanee Oromoon akkatti hin salphanne. Bara wayyaanee Oromoon akkatti hin salphanne bara wayyaaneedha. Bara wayyaanee paawora qaba ture Oromoon wal dhagahaa ture Oromoon humna qaba ture beekaa isaa kabaja ture. Gurbaan kuni boobar ummata waa irraanfatuudha malee isin siidaa Haaji Aadam Saaddoodhaa bar Baale roobee keessatti faannoon jaaruu nu dhoorkite bar ni qoostanii isin faannoo ol kaasee Oromoo galabaa na hojjee eenyu namni Oromoo facaase ammas facaasaa ka jiru dirra dhawaa keessatti bar saatanaa hojaanii Oromoon bobbaatee galuu dadhabdee bar. Share godha waliif invite share waliif godha because haasawa useetii miti Oromoon Abiyyi jalatti humna baasu hin jiru. Oromoon Abiyyi jalatti paawura arkatu hin jiru. Oromoon Abiyyi jalatti falmataa ibiroo tokkotu biyya Jabuutii
biyya Jabuutiin dirooniidhaan dhooytu falmataan yeroo tokko asa fudhanna jaabarre biyya Saa'u Suudaaniin daangaa isii seente Suudaaniin matammaa kanaan ol seente Itoophiyaa keessa Saa'u Suudaaniin daangaa meeqa seentee fudhattee jirti dhimmi biyyaa sarbamee jira biyya sabni akka sabatti wal quban qabne la dirra dhawaatan Harargee tana laal dirra dhawaan kophaa jirti Harariin kophaa jirti naannoon biraa kophaa jirti wal ficcisiisee ummata kana wali kaasee gosaan gandaan sheekotiin amantiin kiristaanaan Oromoo paawara dhoorke kana jalatti Oromummaa eeggata kana asab fudhata ummata Tigree fi Amaarra Oromoo sabab sablammi biyya waliin qabsaa'uu dhiisi Oromoon qofti Oromoo dhiisi Harargeen qofti waliin dhaabbachuu biyyan dandeenya kana keessatti ummata kanaatiitu dhuguma rabbii asab fudhata ummata Jabuutiin diroonii kaastee dhooytee bara Abiyyi Itoophiyaa hagan takka tuffachiisee bara kana jalatti maal jechuu barbaade siyaasa akkami siyaasa dhobodaan akkana siyaasni dhobodaan akkana kuni siyaasa akkami Haacaaluu ajjeefne Jawaariin nu hafe gaafa jettu sani faannoo ganaa iska jijjigaa hedoo iwagaalla maanaalee ndaza Jawaarii jee faannoo hidhachiisee ganaa hanga jijjigaa deemtee faannoo lolti faannoon humna biyyaati je'ee kitaaba Finfinnee dhiisaa Baalee Roobee fi Dirra Dhawaa fi lafoota garaagaraa keessatti Oromoon socho'uu hin dadhabne akkanumatti abbootii gadaati abbaa fedhe namni nyaachuun turre ummata waa irraanfattanii kana arraan tana kana wajji qabsooyta by the way wajjis qabsaay sittin dhiisu waliin qabsaa'u badhaadhinni nu wal quban qaba Oromoon abbaa fedhe harka qullaas meeshaanis likkii ifirraa galcha likkii ifirraa galcha galchee turees wanniniin isiniin ja'u bara asaabota yookaanuu bara Yesuus Kiristoos duraa sitti naasawu waan ati 2018 dura agartee ka'umsi Oromoo jaalalli Oromoo ciminni Oromoo waan Oromoon harka qullaa diina isaatis ka alaatis ka keeysaatis saayikooloojii isaa caccabsee nyaate Abiyyi Ahmad daaraarraa dhadhee kaase kuni paawara Jawaar Mohammad jaalattus gadheen akkanumatti dirreerra dhadhaabbattee dhudhuuftu itti baratee itti haxannee politikaadhaan yuunivarsiitii addunyaa keessaa takkaffaa bi'eeti akka xiyyaa fi keetitti taraaf hin dhufne akka Abiyyitti waraana jalatti shawwadeen dhufne deem barbaade ate Abiyyi har'a dhiira gootu kana deem barbaade yuunivarsiitii inni itti barate mee gabbaasi deem barbaade gurbaa maraataa mataan fayyaan qabne ka biyyattii bassoo maraataa nyaate godhe facaase bassoo maraataa nyaate facaatee taan areedarra jirti taan mataarra jirti faffacaatee jirta kana wajji deebinee qabsooyna ammaas Jawaar Mohammad irra obsite hidhaa waggaa itti hidhameeti deebi'ee carraa laatee fi nageenyaaf cinqamee Kilimanjaaroo bee wanni nageenya caalu hin jiru siin jee Oromoo waliif fide joolleen irra gaara jirtu tun ijoollee gartee harka qullaa biyyattii tana raastee arra ibidda harkaa qabdi jee Weeytaawusitti dhufee himee Ameerikaa keessa joollee harka qullaa mootummaa kuffiftee gaara jilaa jettee dirqiidhaan harka micciiree akka Oromoo mari'attu kan godhe Jawaar Mohammad bar tara akkanumatti zayitiin afaan dibanii yoo bitamuu didee maanoo tuqee eenyu namni Oromoo caccabse arra dhiise mee suuta irraa haa kaanu eeysaa kee sheer waliif godha kalaam faadii naasoynu kalaam faadii fi wanna akkanumatti gartee manna
dalagachuun barbaachisaa. Dalagattee yaada mataa keetii haasoyt. Siyaasa dhugaa haasoyt. Saba keetiifis maallaqaanis yaada isa dhugaa gumaachit. Ganaa Oromoo Abiyyi jala qabuudhaaf moo bodeem waslaata hay waslaata Oromoon sin dhaga'u kottu come on akka Abiyyiin Oromootti dige dhaggeeffadhu. Partiin Kamal Galchuutii fi ABO'n akka wal dhabaa waggaa dheeraa akka wal nyaatan Abiyyi waan beekuuf jalqabuma nuuf hin galini malee Oromoo facaasuu Abiyyi ragaan kana caaleen jiru jalqabuma laal. ABO fideeti Kamal Galchuudhaaf fidee Oromoo lolchiisuu deemaa bar. ABO lolchiisuu deemaa bar. Look gurbaa kana daabloos guddaa Abiyyi furadhu cal jettee naasayin politika akka qaxxaamurtee itti dhuftee arraan tana itti dhuftee wannan jeeyin jalarraa siifinna jalarraa. Kamal Galchuudhaaf fidee itti gaafatamaan nageenyaa godhe. ABO muufachiisuu deema bar. Deeggartoota ABO muufachiisuu deema bar. Oromoon akka wal fixxu akka biyya diidu godhuu deema bar. Laal waan inni godhe laal. Kamal Galchuu aarii ummata kanatti haa ba'u ABO'nis haa muufattu biyya haa facaaftu jechuudha bar. Laal shayxaanummaa gurbaa kanaa laal waan inni godhe jalqaba akka dhufeen sigala sheer waliif godha sheer godha hundi keessanuu sheer godha cal jennee naasoynu dhugaa naasoynu dhaggeeffadhu. Waggaa meeqa akka walii jeeysan osoo beeku Kamal Galchuu Hailuu Gonfaa Abbaba Garasuu namoota dila kana waliif fidee akka biyya tana diiganiif kaaniif aangoo kanneen kunis akka hijaa waliif bahu godhe. Oromoon kana hunda jalaatitti. Kamal Galchuutis jalaatitti. Itti dhiise. Araarsoo Biqilaa Yilmaa Mardaasaa Ibsaa Guutamaa eenyu namoota hedduu ABO tanaan adda cabseeti maqaaf fidee aangoo kanneef eenyu arraa aangoo irra jira. Akka inni itti si cabse laale Abiyyi jalatti tiiticha ifirraan dhoorkitu Jabuuti ifirraan dhoorkitu Itoophiyaa miti Abiyyi jalatti waan takka tiiticha ifirraan dhoorkitu dhiisi. Daabloos gurbaan nageenyaafis biyyaafis sabaafis hayyuun keenya jalqaba nuuyin achi jara kana hunda fuudhee kan ministeera gartee nageenyaa godhee Yilmaa Mardaasaa Araarsoo Biqilaa fuudhee itti taphatee inna Amiin Jundii Leencoo Baatii Leencoo Lataa Diimaa Nagahoo warra kana hunda fuudhee wannatti kakkanni arre eessa jira jara kana eessa jiran arra fuudhee daaraa daakuu godhee caccabsee nyaatee akka shankooratti xuuxee tufe. Juwaaris ni dadhabe. Fuudhee Leenjisoo faa Maammal Leenjisoo moo eenyu baante jalaa fuudhee eenyu jalaa fuudhee warra akka amma gishee kana faa jalaa fuudhee xiqqashoo ijoollee akka saaliyaa tana faa jalaa fuudhee Juwaar jalaat jechuu xiqqoo iskiskaa taphachiisee ekspaardiin isaanii waan yiir inumaatu amma fuudhee Caalaa Bultumee kanaas fuudhee amma alanfatee tufee mana amantii keessa darbee jira. Sawiyyaa'u daabloos no warri akka saaliyaa kunis gartee warra akka sayyoodhaa artivistii je'ee xarrak je'ee daasfooraa kanatti Oromoo kanatti Juwaar abaaruudhaan beekame warra akka Jaafar Ali fuudhee sa'aatii 24f manajara OBN godhee Jaafar Ali sa'aatii 24f bar gurbaan shayxaanaa gurbaan gizee isiniin ja'u nuutu gurbaa kana dhaga'uutiti. Sa'aatii 24f Mamate Adamoodhaa fuudhee Juwaari wajjin namni inni waa aangoo itti kanne gabbahee hin dubbatu. Maatii isaatiif Facebook isaatuun agartu dhaba mataa.
Yoo ka badhaadhina jala callisu yoo badhaadhinni hin taaneef akkuma Maammat Adamoo kana dhabda. Buleessa kee. Sinigale waan gurbaan Abiyyi Ahmad Oromoo godhe lakkaa'amee hin dhumu. Kanaaf Oromoo tana faffacaasee fixa. Balaayifa qees balaayifa biyya namni rasaasa mataa keessa wal dhehee saaminsi gooba baasee heeraa fi seerri dhabame kana keessatti balaayifaan itti gaafatamaan amantii gurguddaan kuni musinnaadhaan hidhaa jiran jara keenya. Seerri balaa irratti muru. Seerri warra amantii kana saahiba balaa kana eenyu? Jalannaa barreessa. Eenyu saahiba balaa kiyya qeessi Mikaayil wannaa kana. Barreessa. Jarri kun arraan tana hidhaa jira. Seerri isaanitti mure kun biyyattii keessaa eessa kute facaasee Oromootan. Warra paawara qabu warra isatti harkan kannin facaasee eessa jirti Oromoon? Kana wajji deebi'ee qabsaa. Kana asaf fudhannaa jaa caffee by the way falmeen tokko miskiina falmataan bro miskiina akka caffeetti illee waan buutanne xiqqashoo wayitti sinaa jam really dhugumaanii gartee xiqqashoo muufii wayii qabaa doowore waa'ee falmataa miskiina hedduudhaan itti amanaa wayii sin barbaadu carraakka taadha akka maleedha xiqqashoo dura wal dhooyte confused ture erga siyaasa dhiise ture jira amma dhufee jidduun itti seene kanaafi amma as deebi'ee bahara fudhannaa Jaafar falmataan bro asab kana akkamii fudhannaa warri TikTokii mummuradhaa sagaleetan mummuradhaati facaasa warri nu jaalatus recordii screenshot godhadhaa facaasa because qabsoon kana waan ta'eef kana duuba falmataan asab akkamii fudhannaa jaa eenyuutu daabloos kana wajjin qabsaawa falmataa fi caffee miti Juhar Maammat Abiyyi yoo deeggare Abiyyiin hin dandamatu Oromoon kana yoo Juharis Abiyyi deeggare Oromoon hin dandamatu kana Oromoon jala muree ifitti himuu qaba Itoophiyaan hin dandamatu Itoophiyaan ka dandamatu Oromoon akka Oromootti dacha'uu qaba Dablos kanaan alatti Oromoon akka Oromootti Oromoon kublamaa fi 18 san dhufuu qabdi. Oromoon yaadaan addunyaa bokeeyse Oromoon yaadaan saayikooloojii Itoophiyaa injifate diina keessaa ka'alaa injifate san dhufuu qabdi. Sun eenyu harka jirare barri sun bara eenyuti bara Juwaar Maammat.